هل كان ما نبي جرا ما نبي جران قابن okay. ويا لك كاور Dabre تبغى ma. قابن تشوف تنجتوني Dabre Ega ma. amma maa yeroon isaa inni kaan nama rabsee feemasii ta'a. Inni kaan immoo akkuma suufii 70 qaba jedhee feemasii ta'a. Alhamdulillah whatever. Okay. But anyways, Kuni joking jedha. Yeah, it's okay. I understand. nam fixaashee nam fixaa ta'eera. Garuu ummanni Oromoo sabni koo anaaf Oromummaan maalillee amantaa koo hin caalu Oromummaanii garuu amantaa koo gaditti akki Oromummaa dhiiga koo keessa jira. Maaliinillee sabni Oromoo kana aasaa koo kana diqqa akka biraatti fudhadheetu hin ta'in an kabaja guddaa kennee waan an haasa'een se'e malee ana bira dhufe seen jettu sirriidha nama naasisuu ni danda'a. Garuu wallaahi dhugaa haasa'uu barbaadeenii yoo dogoggoraan furattanii egaa an ummata kooti gadi malee ummata kooti ol miti isin nama umriidhaan na caaltanudha warreen dhaggeeffataa jirtan warreen immoo namni kuma namas keessa jirtan maqaa rabbiitiin dhiifama guddaan isin gaafadha. I'm so sorry. Wallahi rabbiin koo shaahidaa ani dhugaa jirtu haasa'uu barbaadeen malee dhugaa jirtu yooma gartee akkamiin bartee jalqaba yooma gartee gaafa naan jedhanu akka diqqaa waajjira koo dhufee waa barbaadee iseen waa barbaadee jettu sun roongii ta'uu danda'a. Gin rabbiin koo na argaa musliimni hin sobu musliimni wanjaliin hojjeta garuu hin sobu wallahi rabbiin kaatimaa koo balleessu haqiiqaan isaa moo kanuma. An waggaa 10 tun ta'in waggaa isaan duratti kanan waajjira qabu asii. Buna nagadaa baanee lafa deemnee caammaa waggaa 17 uffannee maatii yeessaatiin jiraannaa. Alhamdulillah ammas maatiin koo sooressa miti bachoo jiraatu kottaa gasgalaa jennaan na didanii jireenya baadiyyaatiin bashannananii inuma jiraatu. Takkaan beelofnee annan jaraa inuma dhugu qonnaa inuma qabu waa tokko inuma jiraatu. Kana garuu ummata koo inni uffisiisa taanaan dogoggoraan na laaltan taanaan dhiifama guddaa. I'm so sorry. Anaaf artistii guddaadha. Goota Oromummaan arra akka barbaanne afaan Oromootiin akka haasofnu kan nu godhe keessaa tokko Alii Birraati. Ala sana hidhamee, ala sana dararamee, ala sana rakkatee afaan Oromoo maal cabsaa anilee jechetti kana jechuu baay'een jaalladhu. Maal cabsa gaafa jedhamullee jarri hidhamanii afaan Oromootiin waa meeqa dabarsaa warra ba'anidha. Anaaf Oromummaan maaliin illee walitti gammadaadha. Oromummaan koo anaaf kabaja. Zoman qabatteeti miidiyaa irratti baasi mana keessa baas. Billahi kenni boorra qullaa deemuuf rabbiif rasuulii jedhii ati dhaabbadhuu kenni qoodi. 300 bitamu 300 kenni duunaanuu abujjanni an deemta bara abujjanni an deemta kenni kaayini mana torban tokko uffadhu alaas torban tokko booda darbe nuti asitti torbanuma uffannaa isa kaan salbaaji isa kaan ijoollee tareegata jechuun inuma ba'a wallahi kan salbaaji wajjin ba'a dhugaa rabbiiti rabbin arga sagaleen keen jiru chafee. Wayaa haaraatu rabbin argaman sun wayaa haaraatu aroogeedhaa wajjin ba'a fidee irra buuseen utuun hin argin walumaani mana na guute jedhee baasa feestaala gurraachatti naqee so kanaafi baasa wayaan lama sigaa haasfallige rabbiif jecha argitee qullaa deema bara. Akkoo namni Islaamaa argite kophee ofirraa baaftee barkaalsiidhaan mana galaa bara kophee isaa hin qabne kennee bitachuu hin danda'u gaa. Ati barre makiinaa dhaabanii. Laatiyoo ati abbaa koofulaati dhagi laatiyoo ati abbaa koofulaati nu koolchifte yaade. Ta'in maal siin jaa? Tabbee kiyya amma nu biraa dhihee jira. Faanalaayis godhee ba'uun barbaada. Fayyaati amma suma gorsuuf hin jira walitti hin deebi'u. Naagala jechi kee. It's not negative. Garuu maa inni wanti guddaanii ani alhamdulillah dhalooteen koo abbaan koo haati koo akaakayyuun koo abaabayyuun koo alhamdulillah islaamaa islaminaadhaan hin guddadde
ما شاء الله قرآن باينا محفظ متي جن الحمد لله صلاة كو سجدي نما ديني كو مراس 100% تنتي مراس بيكودا ما شاء الله of كبرياء يا كبرياني بيكتا of جوجو نمني تيكو كبرياء of كيساك أبو جزان سمالك كته سنيوني بيتو سنادي سيمون بربادو الحمد لله منصور تكا of جوجوداف نمني نارجوداف وانتن قده هنجرو سوفي ميكا كاب دجدي غازي تسان نغافنان ديبي سيرا قبني كي كن مايننا هايمون سبرباتي سجدان دي سمال دربه عندما ديبي سون دندي دكتور يا الكلام هذا جرا مالي في جران غابن ويا لك كاورب تبغى بتشوف تنجتوني اما ما اني يرونسا اني كان نمر في مسيتا اني كان موكم اكو صوفي ترباتا من قبل جدي في مسيتا الحمد لله واتيفر اوكي خوني جوكين كده نم فتاشي تايرا في